Akam jirtu kabajam to tadawat to tafi ordofto to romia freedom media dan bali gunguma matarra odu sindage sifna jal kabaratti anga foto dum atlet yomif kajel cha wal dor gommi olympiki bi ya fransai magala parisiti haga ya dufu adem sifamu fagenya metra kumashani kapti olana so kabuyu kore olympikin ke sabafa mu ipsejram Lammileen Itoophiyaa biyya Suudaan jiraatan kumaataman hidamuun sarbamiin simirganamummaa irratti raawwatamaa jiraachuu ragaan viidiyoo FM dhaqqabe ni mul'isa. Gama gama raawwii waliigaltee Pirootoriyaa lammaffaa dhimmoota loltoota hidhannoo hiikkachuu fi haala buqqaatotaa irratti mari'atamee jira. Oduu kennaa ibaatiin Yuunaayitid Arab Emireetid namoota 40 caalan shororkeessitoota jechuudhaan hidhaa umrii guutuun adabdee jirti. Oduu sin dhageessisuun ka isii wajjin turan Jibriin Muhammadii amma oduu bal'inaan. Atileet yoomiif qajeelchaa wal dorgommii olompikii biyya Faransaay magaalaa Paarisitti haga ya dhufuu adeemsifamu fageenya meetira 5,000 qabxii olaanaa osoo qabuyyuu koree olompikiin keessaa baafamu ibsee jira. Atileet yoomiif qajeelchaa fageenya meetira 3,000, 5,000 fi 10,000 qabxii olaanaa kan qabu yoo ta'u, sa'aatii bara kanaatiin fageenya kanneeniin sadarkaa 1ffaa irratti jira. Guutuu gabaasa kanaa akkitti aanutti isiniif dhiyeessa. Atileet yoomiif qajeelchaa wal dorgommii olompikii biyya Faransaay magaalaa Paaris haga ya dhufuu adeemsifamu fageenya meetira 5,000 qabxii olaanaa osoo qabu koree olompikiin keessaa baafamu ibsee jira. Atileet yoomiif qajeelchaa fageenya meetira 3,000 hanga 5,000 fi hanga 10,000 qabxii olaanaa kan qabu yoo ta'u, sa'aatii bara kanaatiin fageenyota kanneen sadarkaa 1ffaa irra jira. Hoogganaa koree olompikii atileetii yoomiif qajeelchaa fageenya meetira 5,000 keessaa baasuun nama sadarkaa 11ffaa irra jiruun bakka buusee jiraas jedhu. Fiigicha meetira 3,000, 5,000 fi 10,000 Itoophiyaa bakka buudhaan meedaaliyaawwan hedduu Itoophiyaadhaaf kan argamsiise atileet yoomiif qajeelchaa dorgommii olompikii Paaris bara 2024 keessaa koree olompikii Itoophiyaan haqamuu isaa ibsee jira. Atileet yoomiif qajeelchaa dhimma kana irratti turtii bilbilaan OMN waliin taasiseen akka addunyaatti bara kana sa'aatii saffisa qabuun lammaffaa sadarkaa atileetiksii addunyaan baase naammoo 1ffaa irra jira. Federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa ga'umsa kootti amanuun na filatee maqaa koo atileetiksii addunyaadhaaf dabarsee maqaan kootis immoo fuula miidiyaa atileetiksii addunyaa irratti maxxanfamee jira jechuun hima. Haa ta'u malee koreen olompikii Itoophiyaa keessaa baafamuu koo Kibxata darbee adoolessa 9 bara 2024 waaree booda sa'aatii 10 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhaga'e jedha. Bakka koo nama akka addunyaatti sadarkaa 11ffaa irra, akka Itoophiyaatti immoo sadarkaa 7ffaa irra jiru bakka buuso jechuun OFM itti himee jira. Gulantaa kamiin akka baafamee fi sababa maaliin akka baafameen beeku kan jedhu atileet yoomiif qajeelchaa maaliif akka baafame gaafadhus deebiin arganne jedha. Pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Komaandar Daraartuu Tulluu gaafadhee jennaan ani dandeettii keetti amane si filadhee dabarsee jira. Atileetiksii addunyaa birattis maqaan kee ba'ee jira. Kan si baase koree olompikii Itoophiyaati naan jette jechuun himataa jira. Akka seera atileetiksii addunyaatti koreen olompikii aangoo atileetiksii filuu fi dorgommii keessaa baasuu hin qabu kan jedhu atileet yoomiif qajeelchaa aangoo isaa maqaa atileetota qaama dhimmi ilaallatuuf dabarsuu qofaas jedha. Yeroo garaagaraatti dhiibbaan xiinsammuu koo miidhuun irratti adeemsifamaa ture jechuun kan himu yoomiif qajeelchaa bara 2019, bara 2020 akkasumas bara 2023 fi bara kanaas dhiibbaan wal fakkaataan irratti raawwatamee jira jedha. Dhiibbaan keessoo kun ammoo bu'aa buusuu qabuun akka hin buufne na danqee jira kan jedhu atileet yoomiif qajeelchaa olompikii Tookiyoo irratti sababa kanaan bu'aa barbaadamoo osoo hin buusin deebi'e jechuun dhiibbaa guddaa jala jiraachuu himee jira. Atileet yoomiif qajeelchaa dorgommiiwwan Itoophiyaa bakka bu'ee dorgome Itoophiyaadhaaf hanga ammaatti fageenyawwan garaagaraatiin meedaaliyaa 9 fidee jira. Daayireektara kilabii atileetiksii koorporeeshinii konistiraakshinii fi injinariingii Oromiyaa obbo Mohaammad Heeboo yaada OMN'dhaaf kennaniin Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa atileetota filuun gara koree olompikii Itoophiyaatti kan dabarse yoo ta'u
Qoreen Olompiikii adoolessa 7 bara 2024 halkan sa'aatii 5tti wal ga'ii taa'uudhaan gita hojii isaanii maletti atileet Yoomiif Qajeelchaa fageenya meetira 5000 keessaa baase nama sadarkaa 11ffaa irra jiruun bakka buusee jira jedhee jira. Akka obbo Mohaammad jedhanitti atileetotaa filachuun kan dhiyeessu Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaati. Gaheen Qoree Olompiikii ammoo dorgommichaaf qophii taasisuu fi komii yoo jiraate Qoree ijaare komii san furuu jechuudhaan wanti amma raawwatamaa jiru faallaa kanaati jedhee jira. Akka obbo Mohaammad jedhanitti Qoreen Olompiikii Itoophiyaa jalqabaa Iyyaalii Atileet Tigist Asaffaa dorgommii maraatoonii keessaa baasudha jechuun sun mormii komishinar Daraartuu Tulluutiin harkatti fashalaa'e isa gaggeessanii halkan Yoomiif Qajeelchaa immoo dorgommii meetira 5000 keessaa baasan jedha. Hoogganaan Qoree Olompiikii Itoophiyaa Dr. Ashabbir Waldagorgis faallaa seera ispoortii kan ta'e ergama siyaasaa mataa isaa atileetiksii Yoomiif Qajeelchaa irratti raawwataa jiraachuu simee jira. Namni kun olompiikii qabatee ajandaa siyaasaa tarkaanfachiisaa jira waan ta'eef qaamni dhimmi ilaallatu tarkaanfii akka irratti fudhatus gaafataa jiru. Pirezidaantii itti aanaa Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa kan ta'an obbo Gazdaany Abarraa atileetii barana filatanii itti gaafatamummaa federeeshinichaaf kenname akka baatan BBC'tti himanii jiru. Haa ta'u malee garuu murteen darbee sababa nuti hin beekamneen jijjiiramee jiraas jedha. Olompiikii Paarisiif atileetota filachuu hanga yeroo dhiyootti gahumsa isaanii hordofee tures jedha. Bifuma kanaan jimaata darbee maqaa namoota filatamanii qopheessineerra sadarkaa hojii raawwachiiftu federeeshinichaatti irratti mari'annee jechuun walii galtee irra gahanii akka turanis kaasanii jiru. Qoreen Olompiikii hojii federeeshinii atileetiksii Itoophiyaa keessaa galeera kan jedhu obbo Gazdaany kun immoo akkaataan atileetii ittiin filatamanii fi iftoomina akka hin qabaanne ogummaa kan hin deeggaramne jechuun ibseeti jira. Lammiileen Itoophiyaa biyya Suudaan jiraatan kumaataman hidhamuun sarbamiinsi mirga namummaa irratti raawwatamaa jiraachuu ragaan viidiyoo FM dhaqqabe ni mul'isa. Lammiileen kunniin Suudaan magaalaa Amataat jedhamu kan jiraatan yeroo ta'u amma magaalaa Abu Ahmad jedhamutti hidhamanii dararamaa jiraachuun himamaa jira. Guutuu gabaasichaa kitaanutti isiniif dhiyeessa. Lammiileen Itoophiyaa biyya Suudaan jiraatan kumaataman hidhamuun sarbamiinsi mirga namummaa irratti raawwatamaa jiraachuu ragaan viidiyoo FM dhaqqabe ni mul'isa. Lammiileen kunniin Suudaan magaalaa Ammataatti jedhamu keessatti kan jiraatan yoo ta'u yeroo ammaa magaalaa Abu Ahmad jedhamutti hidhamuun dararamaa jiraachuu isaa himamee jira. Dhaabbanni mirgaa dhala namaaf falmu Human Rights Watch'n gabaasa kaleessa baasee lammiileen Itoophiyaa Suudaan baa jiraatan kun balaaf saaxilamanii jiru jedha. Beelaa fi dheebuu miidhaa Areebichaa ulfaataa irratti taasifamaa akka jiru mul'isa ragaan viidiyoo sagalee OFM dhaqqabe achirraa mul'isu kuni. Beelaa fi dheebuudhaan miidhaa areebichaa ulfaataa irratti taasifamaa akka jiru mul'isa ragaan viidichaa achirraa dhufe kuni. Beelaa fi dheebuun miidhaan areebichi ulfaataan irratti taasifamuu akka jiru mul'isu ragaan viidiyoo fi sagalee OFM dhaqqabe kuni. Daa'immanii fi haadholiin ulfaa addatti miidhamaa jiraachuu kan ibsu ragaan viidiyoo kun bishaanii fi nyaata dhabuun rakkoo ulfaataaf saaxilamnee jirraas jedhan namoonni kumaatamaan lakkaa'aman iddoo tokkotti walitti qabamanii jiraachuu kan ibsu humnoonni biyyattii dararaan ulfaataan nurratti raawwatamaa jiraas jedhan dhaabbanni mirga dhala namaaf falmu Human Rights Watch'n gabaasa kaleessa baaseen lammiileen Itoophiyaa Suudaan ba'aa keessaa balaaf saaxilaman jedhee jira. Waraanni humnoota Suudaan lamaan gidduutti taasifamaa jiru gara mooraa baqattootaatti dhiyaachaa dhufuu isaa hordofee lubbuun lammiilee kanaa balaa jala jiraachuu isaas ibsamee jira. Akka Human Rights Watch'n ibsetti waraanni humnoota biyyattii lamaan gidduutti taasifamaa jiru gara mooraa baqattoota Suudaan keessa jiruutti dhiyaachaa dhufee jira. Baqattoonni kunniin sodaa guddaa keessa jiraachuus himamee jira. Waraanni Suudaan baatti babal'achuudhaan bulchiinsa Gadaarifii fi Kasalaa bakka baqattoonni Itoophiyaa fi Eertiraa itti koola galanitti dhiyaachaa jiraachuus Human Rights Watch'n ibsee jira. Akka gabaasa kanaatti humnoonni Suudaan lammiilee gidduutti bulchiinsa seeraan kan bulchiinsa Gadaarifii fi Kasalaa wal daangessu keessatti wal waraansi gaggeeffamaa jiraas jedhame. Lammiileen Itoophiyaa baay'inaan 40,000 ta'an bulchiinsa Gadaarif keessatti dawoo keessa akka jiraataa jiran ibsamee jira. Waliigalteen baqattoota
Miliyoona tokko ta'an balaa jalaa waan jiruu fi yeroo gabaabaa keessatti iddoo nageenya isaanii eeggamutti geeffamuu akka qaban humarraa itoochin ibse. Bulchiinsi gadaariif kaleessa baqattoonni aangaa'ota biyyattiitiin jumlaadhaan hidhamanii dararamaa jiraachuus ibseeti jira. Gama gamaa raawwii waliigaltee Pirootooriyaa lammaffaa dhimmoota loltoota hidhannoo hiikkachuu fi haala buqqaatotaa irratti mari'atamee jira. Gama gamni tarsiimoo lammaffaan raawwii waliigaltee Pirootooriyaa kan marii siyaasaa adeemsa hidhannoo hiikkachiisuu bittimsuu fi hawaasatti makuu yookaan DDR akkasumas haala buqqaatonni gara qe'ee isaaniitti deebi'anii xiyyeeffannoo kaleessa gaggeeffame ilaalchisee pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay miidiyaa hawaasaa isaan irratti ibsa laatanii jiru. Guutuu gabaasichaa kittaanotti isiniif dhiyeessa. Gama gamni raawwii waliigaltee Pirootooriyaa lammaffaa dhimmoota loltoota hidhannoo hiikkachiisuu fi haala buqqaatotaa irratti mari'atee jira. Gama gama tarsiimoo lammaffaa raawwii waliigaltee Pirootooriyaa kan marii siyaasaa adeemsa hidhannoo hiikkachiisuu bittimsuu fi hawaasatti makuu DDR akkasumas haala buqqaatonni gara qe'ee isaaniitti deebi'an xiyyeeffate kaleessa gaggeeffamee ilaalchisee pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay miidiyaa hawaasaa irratti ibsa laatanii jiru. Obbo Geetaachoon barreeffama miidiyaa hawaasaa isaanii irratti maxxansaniin walga'iin kun dhimmoota hojii oolmaa waliigaltee Pirootooriyaa ilaallatan adda addaa irratti xiyyeeffachuu ibsanii jiru. Mariin siyaasaa DDR fi deebii buqqaatotaa irratti bal'inaan mari'atamee jiraas jedhanii hirmaattonni marichaa adeemsa buqqaatotaa gara qe'ee isaaniitti deebisuu irratti fooyya'insa mul'achuu akkuma jirutti ta'e adeemsa kana lixa Tigraay keessatti haala guutuu ta'een akka raawwatamu gochuun barbaachisaa ta'uu isaa hubachiisanii jiru. Kana malees haala adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF irra deebiidhaan galmaa'uu danda'uu fi haala buqqaatota Tigraay Suudaan keessa jiran irratti mari'atamee jira. Geetaachoon buqqaatonni kunneen yeroo ammaa kana dararaan muudachuu akka jirus eeranii jiru. Oduu kennaa ibaatiin Yuunaayitid Arab Emireetid namoota 40 caalan shororkeessitoota jechuudhaan hidhaa umrii guutuun adabdee jirti. Mana murtii jibbaata Abuudaabiitti namoota 43 hidhaa umrii guutuun adabamanii jiru. Dabalata gabaasichaa kittaanutti isiniif dhiyeessa. Yuunaayitid Arab Emireetid namoota 40 caalan shororkeessaa jechuudhaan hidhaa umrii guutuu adabdee jirti. Manni murtii jibbaata Abuudaabii namoota 43 hidhaa umrii guutuun adabee jira. Manni murtii Yuunaayitid Arab Emireetid rogeeyyii 43 ta'an yakka shororkeessummaadhaan erga himatee booda hidhaa umrii guutuu itti murteesse. Akka gabaasni miidiyaa mootummaa biyyattiitti manni murtii jibbaata Abuudaabii namoota hidhaman adabamu kenneen keessaa jarmiyaa shororkeessummaa hundeessan jedhee jira. Akka gabaasa miidiyaa mootummaa biyyattiitti manni murtii jibbaata Abuudaabii namoota hidhan adabaman kanneen keessaa jarmiyaa shororkeessummaa hundeessan jedhee jira. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii fi jarmiyaaleen mirga namummaa hedduun murtii jumlaan kennamu kana qeeqanii jiru. Dhaabbati mirga namummaa Human Rights filmitoota mirga namummaa fi namoonni siyaasaa 80 caalan kan maqaan isaanii Yuunaayitid Arab Emireetis 84 jedhamu beekaman himatamaniiru jedhee jira. Namoota hidhaan umrii guutuu itti murtaa'e 43 irra dabalataan immoo namoota 10 irratti hidhaan waggaa 10 hanga 15 murtaa'ee jira. Himata namoota tokko yoo adda citu himanni namoota 24 irratti dhiyaate ammoo sirrii miti jedhamee jira. Namoonni hedduun waggoota 10 oliidhaaf mana hidhaa akka jiranii fi kanneen maqaan isaanii Yuunaayitid Arab Emireetid 94 jedhaman bara 2013 himataman ammallee hidhaa jiraachuu isaa Human Rights fi Amnesty International ibsa baasanii jiru. Naannolee of bulchan torba irraa kan ijaaramte Yuunaayitid Arab Emireetid morkattoota of ijaaranii beekamtii argatanii socho'an hin qabdu. Paartilee siyaasaa morkattootaa ta'anis dhorkitee jirti. Bara 2013 namoonni 70 ta'an yaalii fonqolcha mootummaa hidhaan itti murtaa'ee jira. Bara 2013 namoonni 70 yaalii fonqolcha mootummaatiin hidhaan itti murtaa'ee jira. Egaa kabajamtoota, daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguma uummataa irraa oduu narraaf qopheeffanne kanneen hangammaa turanii oduu isin dhageessuun keessa wajjin turan Jibriil Mohaammadii, ogummaa kaameraaf teeknikaan Umar Jamaaltuun afaana turee qophiilee OFM kanneen hafan waliin turtii gaarii.